Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So guys, welcome back to my channel. Video kiyyarraatiin ijoollee shamarranii wajjin haasa'uudhaaf hin dhufe. Ati kan shamaraa kan viidiyoo kana daawwataa jirtu. Shamara jabduu, shamara cimtuu, shamara ofitti amanamummaa qabdu. Shamara shamarran hundi achi ilaalanii osoo akka isiisan ta'e jedhanii itti hinaafan. Afaan Oromootiin maal jedhu? Shamara kaamettii ta'uu barbaaddaa? Qabxiilee 5 shamara kaamettii si taasisan har'a sitti muda deema. Viidiyoo kana dhugaa dubbachuuf onnee kiyyarraa akka isin jabaattan shamara cimtuu jabduu kaamettii akkanaaf taatan waan hin barbaaduuf onnee kiyyarraan isiniif dalage. Aga xumura viidiyoo kanaatitti qaama qalbiidhaan na hordofa. San dura garuu viidiyoon kun shamarran hedduu gargaara jettanii yaaddu. Laayik gochuudhaan eegala. Warroonni haaraa taatan akkoo inspire subscribe gochuudhaan shamarran jajjaboo kanatti ida'amaa isiniin jedhaa. Ceessa booda deebina. So qabxiin duraa fi inni jalqabaa shamara jabduu, shamara cimtuu fi kaamettii si taasisu hojjechuudha. Jijjiiramuuf carraaqachuudha. Luka obboleettii kiyya addunyaa kanarratti wanti akka hojjetuutti, wanti akka dafqa ofiitiin buluutti nama boonsu, nama kabachiisu, akkasuma ammoo vaaliyuu namaatis dabalu gonkumallee hin jiru. Nama carraaqatu, nama tattaafatuu fi nama of jijjiiruudhaaf yaalu namoonni kabajaa fi adaba isaaf qabu. Namni hojjetu qaaqaaf yeroo hin qabu. Namni hojjetu nama hamiidhaaf yeroo hin qabu. Namni hojjetu wantoota vaaliyuu hin qabne jireenya isaa faaluu danda'aniif yeroo hin qabu. Argitee amaarri maal jetti seeta? Sira የፈታ ጭንቅላት የሰይጣን መጫወቻ ይሆናል jedhan. Sammuu dalagaa hin qabne sheexanatu itti taphataa jedhan. At the same time ammoo sammuu kan kee hojiidhaan jijjiiramaan tattaafachuudhaan gaafa biizii uf gootu wantoota rakasha ta'an bakka siif hin malleen ooltu. Nama sin madaalle wajjin hin haasoftu. Maali jennaan ati yeroo hunda xiyyeeffannoon kan kee hojii kan keerra waan ta'eef. Addunyaa kanarratti wanti carraa jedhamu hin jiru. Ilmi namaa kan jijjiiramu carraadhaan osoo hin taane carraaqqateeti. Lootariin mana kan keetitti dhufee jireenya kan kee jijjiiru hin jiru. Situ gadi bahee riskii kan kee soqachuu qaba. Situ gadi bahee waan siif maluu fi bakka siif malu san argachuudhaaf carraaqachuudha qaba. Qabxiin lammaffaan shamara jabduu kaamettii si taasisu ammoo haadhaaf abbaa kan kee yaadadhu. Maatii kan kee kaddan. Rasuul sallallahu alaihi wasallam jeenanni miila haadhaa fi abbaa jala jirti jedhan. Argitee addunyaa kanarratti milkaa'uu feeta taanaan wanti ati hojjettu dafqi kan kee xaariin kan kee barakaa akka qabu barbaadda taanaan boru akiraa milkaa'uu feeta taanaan ilmaan tantee ammoo boru ilmaan hadhaa ati deettee waliin badaa jirtu tun boru guddatanii akkas yaadatan barbaadda taanaan har'a maatii kan kee yaadadhu. Maatii kan kee kaleessa kaakkaa kan keessarraa dhiqanii si guddisan. Maatii kan keessa kaleessa ofii beelaa si nyaachisan, ofii daaraa si uffisan. Meeqa keessantu maatii keessan dubbisee jira? Maatiin irra caala mallaqa caala dursa sagalee keenya barbaada. Jiraachuu keenya dhagahuu fedha. Keessattuu haati ruhiin haadhaa nama faana cinqamti. Gaafa irraa fagaatan sagalee kan kee dhagahuu barbaaddi. Mee yeroo xumuraatiif namni viidiyoo kana daawwattu yoo maalatantee dubbiste, yoo maalatantee gargaarte, sii jiraa ana amma kaleessa na guddiftee asii nageetteerta. Amma ammoo dabareen tiyya anatu si gargaara eenyutu jedhe. Wallaahi namni haadhaaf abbaa isaa kafane an nama kufe agarre. Namni haadha abbaa isaa gargaare nama kufe agarre. Umurri isaa takabajaa taati. Akkuma kaleessa haadhaaf abbaa isaa gargaare boru ammoo ilmaan isaa isa gargaaru. Kanaafuu addunyaa kanarratti kabajaa feeta taanaan dhumni kan kee yaa Rabbi booda teenya nun balleessin jedhanii bara. Miti dhumni kan kee akka tolu feeta taanaan haadha abbaa kan kee yaadadhu. Qabxiin sadaffaan shamara jabduu cimtuu fi kaamettii si taasisu ammoo ganama subii ribaa ka'uu baradhu. Yeroo hedduu dogongorri keenya halkan bilbila keenya haga halkan qixxee haga hirribni nuun tarutti ilaalaa bullee bilbilli keenya achumatti osoo ifu biraa gadi ciifna. Ganama yoo ol kaanu jaanjofnee ጥሩ ባልሆነ ስሜት ድካም የተጫጫነበት ደደቢን ኦሶ ሲንድረ ጅሩ ኦሶ ይሪባ ፍጣቲን ኡፍኛታ አራ
sammuu hirriba hin fixatiniin gara dalagaatti yoo seentan milkaa'inni keessan hagasuma hir'ataatiin deema. Maal jennaan sammuun keessan boqonnaa barbaadu san hin arganne. Akkasuma qaamni keessanis. Garuu ammoo halkan yeroodhaan by the way wantoota isin barsiisu ani zimbiyyee waan irraa dubbisu qofarraa osoo hin taane yeroo tokko jireenya kiyya irrattis waan experience ta'e godhee irraa baradhee irraa of jijjiireen isin. Halkan yeroo gadi ciiftan yeroodhaan bilbila keessan cuftanii gara hirriba keessanii. Yoo san subii alarmiin isin barbaachisu ofii keessaniin hirribaa kaatu. Yeroo san yoo musliima taate subii kan keessa laattee yoo kiristaanas taate kadhannaa kan kee geeffattee ciree kan kee nyaattee sammuu fresh ta'e qaama rafee boqonnaa fudhatee sammuu boqonnaa fudhatee fresh ta'ee waan haaraaf of qopheesseen kaatanii gara dalagaatti yoo deemtan guyyaa san carraan isin milkaa'uudhaaf qabdan ምርታማ የሆነ ቀን የማሳለፍ እድላችሁ በጣም ሰፊ ነው። ከናፉ ijoolleen shamaranii shamara kaamettii fi cimtuu ta'uu barbaadda taanaan halkan yeroon gadi ciisitii subii alaarmii tokko malee osoo namni ka isiin jedhin ofii kan keetii ka'uu bara. Qabxiin arfaffaan shamara jabduu cimtuu fi kaamettii si taasisu ammoo oduun guddise. Kominikeeshinii xiqqeessi. Hariiroo namoota wajjin qabdu daangaatti godhe. Maybe yoo hojiidhaaf ta'e fakkeenyaaf biizinasni keessan kan namoota hedduun walitti isin fidu yoo ta'e sababa carraa hojiitiin kan walitti dhuftan yoo ta'e wantoota hojii irratti xiyyeeffatan qofa haasayaatii adda bayaa. Achitti shamari takka jirti dhiifama naa godhaati. Bakka qeema hundattuu ka isii hin dhabne qaaqa kamuu keessaa ka isii hin wallaalle ka namoota walitti buusuu jaalatu ka oduu asii fuutee achi geessuu feetu. Min aynat gizee bitarfaachuu ነው. Yeroo bal'aa akkamii qabaattanii akkatti jireenya namaa keessa seentanii laaquudhaaf jiruu namaa haasa'uudhaaf waa'ee namaa dubbachuudhaaf yeroo qabaattan. Inni garmeenyaal wallaahi ani ganama ka'ee hojii dhuunfaa kiyya ka mana kiyyaa hojjedhee osoo hin fixin halkan natti dhiibe. Inkaan waa'ee namaa yaaduu fi haasa'uu dhiisaati. Akkamitti waa'ee namaa keessa seentanii jireenya namaa laaquudhaaf yeroo qabaattan. Kun yeroo hedduu gaafina. In general shamara cimtuu jabduu fi kaamettii ta'uu barbaadda taanaan bakka qaaqaati, bakka hamiiti, bakka shamaran itti walitti tuuchamanii yeroo jibbisiisaa waliin dabarsanirraa of qusadhu. Kominikeeshiniin yookiin hariiroon namoota wajjin qabdus yoo jiraate hariiroo hojii ta'uudha qaba malee akka nama dhuunfaa tokkotti as birattis anatu jira, achittis anatu jira, kunis na ilaallataa, eebalu akkas siin jettee, eebalu kana siin jettee tun akkana taate jettee waa'ee namaa keessa seentee laaquurraa of qusadhu. Namoonni jireenya namaarratti xiyyeeffatan, namoonni waa'ee namaa haasayan, namoonni qe'ee namaarra deemaatiin oolan jireenya isaanii keessatti milkaa'ina hin qaban. Maali jennaan yeroo silaa itti hojjetanii jiruu fi ittiin milkeessan isaan qaaqa dabarsaa jiru. Isaan oduu namaa ho'isu dabarsaa jiru. Kanaafuu obboleettii shamara jabduu fi cimtuu ta'uu barbaadda taanaan naannoo qaaqni jiru of fageessi. Qabxiin jaaffaan shamara jabduu cimtuu fi kaamettii si taasisu ammoo nama waliin ooltuu fi bakka ooltu filadhu. Qabxii kana viidiyoo kee darbe keessa isiniif kaaseetiin jira. Wal yaadachiisuun hin baddu jedhee asitti isiniif fide. Argitanii namni isin waliin ooltan jireenya keessan kallattii jijjiiruu keessatti shoora guddaa qaba. Nama cimaa wajjin oolta taanaan akkuma isaaniitti cimtaa. Nama tattaafatu, nama hojii barbaadu, nama jijjiirama fedhu, nama keessi isaa hundi keerii ta'e, keerii haasa'u wajjin oolta taanaan atis osoo hin barbaadin amala nama sanii dhuunfataa deemta. Akkasuma ammoo warra qaaqa jaalatu, warra hamii fedhu, warra dadhaboo, warra kaka'umsa hin qabne, warra of jijjiirra akkana goona jedhanii takkaa jireenya isaanii keessatti yaadne taa'aniitumaan nyaachuu qofa. Maal obboleewwan tiyya horiinis bar waa namaa kenna. Sa'as bar hin elmatanii aanan namaa kenniti. Namoonni tokko garuu ውስጣቸው የስራ ሞራል የለም. ታአኒቱማን nama ashu ይበሉ በር akkana godhe ይበሉ አከስ godhe ውይ ዋን ፎከታሰ እንደዚህ ስራቸው የሰዎችን ትራፊ መልቀም የሆነ ደካማ ሰዎች ጋር መዋል ስትጀምሩ እናንተም ሳትወዱ አመለ ነሞተ ሰኒኒሰን ወንፈታትን እንዴ ከናፉ jireenya kan kee keessatti nama jabaa ta'uu barbaadde taanaan nama of jijjiiruu fedhu ta'uu barbaadde taanaan nama rabbiin
rabbiin bira dhaqee boru hin saalfanne hojii isaatitti itti hin saalfanne ta'uu barbaada taanaan warroota nama hin saalfachiifne wajjin ooli. Qabxiin jaaffaan shamara jabduu cimtuu fi kaamettii si taasisu ammoo rabbii kan keetitti shakkari. Isarraa amantaa qabaadhu. Wallaahi waan tokko hangamuu jireenya kan kee keessa barbaaddus itti xaartus itti dhamaatus yoo rabbiin hin taasiin hin jenne dhima hin taane beeki. Yeroo tokko tokko keeriin ati barbaadde wayii xumurri isaa badaa ta'uu danda'a. Rabbiin yookaan waan san badummaa isaa san fageenyatti halaalatti argee waan san sirraa qabe ati hin beektu. Yeroo tokko tokko ammoo wantummaan badduun sitti dhufte wayii ati yoo san rabbii kan kee yaa rabbi maana fatanta maana qormaatta maa qormaan natti baay'ate jettee isatti boottaa miti. Inni garuu qormaata fakkeessee yookaan waan ajaa'ibaa wayii sii fide hin beektu. Waan rabbiin sitti hin gale hunda alhamdulillah jedhi akka nama barateetitti akka nama yaada qabuututti sammuu kan kee bal'isiitii yaadi. Gaariinis dhuftu badduunis dhuftu rabbii kan keetti shakkari alhamdulillah jedhin. Yoo dhabdes gaafa rabbiin si dhoorgates alhamdulillah gaafa rabbiin sii kennes alhamdulillah rabbiin yoo san itti sii dabalaa beeki. Hinyee nama qaaqu nama yeroo hunda boo nama yeroo hunda irir jedhu rabbiin hin da'u fatanaatti guddisaa so akka qormaanni sun sitti hin jabaanne ofiiti rabbii kan keetitti galata galchii isatti shakkarii waan inni sitti fide hunda alhamdulillah jedhaa qeebaluu baradhu. Qabxiin torbaffaa fi inni xumuraa shamara jabduu cimtuu fi kaamettii si taasisu ammoo onnee qulqulluu qabaadhu. Yeroo tokko tokko onnee qulqulluu qabaachuun aynoo nama miidhaa gatii nama kafalsiisa. Agartee yoo namaaf gaarii taatu gaarummaan gatii siif kafalaa qofan eegin gatii si kafalsiisa. San ammoo ka argu rabbi. Namaaf gaarii fakkeessuun nama biratti gaarii mul'achuu miti. The main thing pooyintii guddaa ta'uu qabu. Pooyintiin guddaan onnee kan kee kan rabbiin sirraa argu san qulqulleeffachuudha. Nama waan hundaa keeritti hiiku ta'uudhaaf yaali. Namoonni tokko tokko sammuun isaanii yatabarraza. Sammuu jeeqamaa qabu. Haga feete yoo ati keerii wayii afaan kan keetii bahe akka godhanii garana deemsanii jecha badaa sammuun isaanii barbaadu sanitti hiikkatu. Nama sharranyaa akkanaa kan haga dandeettanii nama gaarii onneen qulqulluu ta'uudhaaf yaala. Akkasuma ammoo namootaafis keerii dalagaa. Wallaahi amma dur namni yoo waan badaa dalagu ilmaan isaatitti ga'a. Ilmaan isaatitti gaa'ee dhabaa miti. Hin jiru amma akkasii miti. Amma harkumarra sii deebiti. Badduun dalaydes gaariin dalaydes wallaahi osoo hin turin harkarratti siif deebiti. Kanaafuu haga dandeettaniin onnee keessan qulqulleessuudhaaf yaala. Xiilee torban amma sitti hime kana hamma dandeetteen jireenya kan kee keessatti hojiirra oolchuudhaaf yaala. Addunyaa kanattis nama gaarii si taasisa. Akirattis ammoo boru rabbiin biratti si kafana. Kafanaa siif ta'a. Kanaafuu qabxiilee kana shamarran teenya qabaachuudhaaf yaala. Isinin jedha viidiyoo kiyya kanarraa kanarratti xumure yaada qabdan koomentii naaf kaa'uun dagatinaa. Akkasuma viidiyoon kun shamarran hedduu gargaara jettanii yaaddan laayik gochuun dagatinaa. Isinin jedha nagaan naaf tura.